biyyi jagna lubbuusaa isaaf kennu hin qabne yeroo hunda agarra. Irbuu shinniigaa imala dheertuu niyyaan halaalaa egeree iftuu fagootti ilaalaa mul'ata guddaa fosoo deemanii hireen ammaattee kiyyoo seenanii maal goona garuu hireen ayyaanaa maal goona garuu gololleen seenaa if duuban maru seenaaf dubbanna dhaloonnaa baru har'aa baratee ittiin wal qabu jilli goototaa qarayyoon sabaa dhimmi deemaniif kan akkaan jabaa shinnii garratti rakkoon mudattee shiftaa harka seenuun bobbaan gufu gareen shiftootaa warri kafeetee eenyummaa jilaa laayyoo maseete amantiin qooddee kan feete jeesuuf wal ganan jettee seenicha meessuuf kamtu islaama kam kiristaanni diddarra saasa keessa mirbaanni lamatti hiriira adda wal baasa jetteetti baachee qubatti raasa nuti amantiidhaan gargar hin baanu nuti Oromoodha duunuu jiraannu jedhanii didan jillar kan laanne sodaa du'aatiif kadhaan wawwaanne murtii gootummaa maayyii fudhatan hadhaa du'aatis waliin unatan muratoo sabaa asafe hin qabne guyyaa shinniigaa akkasii dhabne tinjii amantii wal gidduu dhiqee dhiigni oromummaa walitti niqee walitti titee waliin dikaawee seenaa biqilchee gurmuu tokkummaa keenya itiche utubaa lafee dhibaayyuu dhiigaa siidaa tokkummaa irbuu shinniigaa dubbii eenyummaa dhaala dhalootaa arjooma lubbuu galfata gootaa abjuu tarsiimoo waadaan dulloomne haalaaf yeroo irratti kan hin hundoofne irbuun shinniigaa jinfuu qarrisaa gurmuu sabummaa tiksuu galmisaa falmaa biyya abbaa cimsuu galmisaa aduun qaqamee gogee addaa amma gwaalaa lallafee sun lafee miti lafee namummaa sun lafee miti lafee namummaa dhaala dhalootaa siidaa tokkummaa qabeenya qaalii hundarra caalu gatiin ni baasomtuu madaala sun lafee miti qabeenya keenya gaaf tokko noo lufuune ol keenya dhaala dhalootaa ta'ee tikfama asxaa gootummaa ta'ee ibsama dhaloota boodaan laalee onna kaayyoo masakaa irraa tolfa dhaala dhalootaa ta'ee tikfama asxaa gootummaa ta'ee ibsama dhaloota boodaan laalee onna kaayyoo masakaa irraa tolfa laalaa yaadannoo mudannoo gadduu murtii gootummaa murannoo jabduu du'a faarfamtuu ta seenaa qabdu irbuun shinniigaa baraanuu cabdu gufuu gaafasii allaa duubasaa iccitii dubbii callaa fuudhasaa amman siccaanu haa taa'u boroo guyyaa mijattee dhaloonnaa qabu utubaa lafee dhibaayyuu dhiigaa siidaa tokkummaa irbuu shinniigaa ni kunuunfanna dhaala dhalootaa galfata nyaannu galfata gootaa The background, don't worry, I'm not doing it.
Nibilsomti. Morgana bilsomti. Video ko rin yun. Video na. Kaya ka na, sa Keeroon mataatuta, siin jarjartuusuta. Keeroon mataatuta, bariin jarjartuusuta, bariin jarjartuusuta. Keeroon mataatuta, siin jarjartuusuta. Keeroon mataatuta, bariin jarjartuusuta, bariin jarjartuusuta. Gaaraa galchaanillee, gargaaraa galuunollee. Ilmi bacuun fursaa barnaa maganuu ollee barnaa maganuu ollee. Aduun takka dhiitee takkas nu baariitee. Takka keenyaan jiru barkaan gabrummaa mitee barkaan gabrummaa mitee. Waboon jirtu walaabummaa sabaaf waboon abdiidha haa jiraatu irreen sabaa. Bilisummaa Oromoof waboon abdiidha haa jiraatu irreen sabaa. Qabsoon hojii keenya rakkoos ni dandeenya. Qabsoon hojii keenya rakkoos ni dandeenya. Tarreessinee keenya seenaa saba keenya abdii saba keenya dhaloota dhufuufis ni taana fakkeenya. Abdii saba keenya dhaloota dhufuufis ni taana fakkeenya. Walaabummaa sabaaf waboon abdiidha haa jiraatu irreen sabaa. Akkasitti of beeki yaa gaachana Oromoo qaroon ija sabaa si beeki waboo mancaasaa gabrummaa fidaa bilisummaa jirre yeroo hundumaa waboo jechuun numaa. Akkasitti of beeki yaa gaachana Oromoo qaroon ija sabaa si beeki waboo mancaasaa gabrummaa fidaa bilisummaa jirre yeroo hundumaa waboo jechuun numaa. Jirre yeroo hundumaa waboo jechuun numaa. Injifannoo uummata Oromoo.
buli Kairoo, buli ammallee jenna. Ummanni keenya qabsoo dheertuu kana keessatti falmaan hadhaawaa kana keessatti yeroo gaggeessinu takkaa nu biraan boqanne hidhaa fi ajjeechaafis ibboo dandeebine maqaa abaa'uudhaatiin roorroo irra geessa hundaafuu duubatti hin jenne waliin wareegamaatis turre waliin rakkataa turre waliin hadhaa habbuuqannee haga maayyitti as geenye ammallee qabsoon bilisummaa Oromoo deebiin arganne xumura isii hin geenye galma isii hin geenye waliin keenya kanaaf jabaachuudha qabnaa sinin jenna. Kairoo jirtu jiraadhaa yoomullee jabaadhaa sinin jenna. Irra deebi'ee buli Kairoo buli ammallee. Ami Absamad. Ifan tu kami. Elektrik. Alabat kan naik dia mah beras. Ifan dame je. Alabat Olbas ya. Mayat ayo. Kamu? Naik ah. Kilo. 27 years. Amma hati khara waltajjii kana ol bahanii turan haada seena qabeetti haada goota haada Oromoo haada faajjii qabsoo bilisummaa Oromooti. Waggaa 28 duratti jaallee hayyuu itti aanaa hayyuu duree Ararsoo Biqilaati wajjin gammoojjii aanaa Kombolchaa keessatti alaabaa tana firii dhibba alaabaa qaalii tana amaanaarraa qabalan. Boolla keessatti waliin awwaalamteeti qeerroon ifatti sii baaste. Qeerroon alaabaa sanii fi haada Oromoo tana ol baaste. Qeerroo galanni qee bara baraan ni yaadatama. Qeerroo waboo adda addummaan qabdan. Tole irra deebinee hayyoo teenya haa galatoonfannu. Amaanaa yeroo dheeraa qabattee asiin nu eegdee nu kennitee haadha Ahmaddiinumaa waliinuu haa galatoonfannu isiniin jenna. Kanatti aansee jaalbaazuqaallee hin irraanfanne jaalbaazuqaa goota kophaa lolu kan ummata Tigreedhaa ajajaan alatti Tigree ummata keenya fixxuun dhiisu jee kophaa isaa diina meeqaan tan fixeetu araddaa tana keessa dhalatee jechuu. Hundi keessanuu bu'aa bahii bara dheeraa wareega waggaa 27 wal duraa duubaan alaa fi manatti bosona keessatti mana hidhaa keessatti kafalaa turtanii dhaaba keessan kan yeroo dheeraadhaaf maqaa isaatiin gidiramaa turtan kan obboleessa jaalattan itti dhabdan
obboleettii jaalattan itti dhabdan abbaa jaalattan itti dhabdan gariin keessan kan dirraatti madooytan kan itti kholaafamtanii maqaa dhaaba kanaatiin biyya kanaa baay'ee gariin isaa allaata hiraata bahara qurxummii taatan guyyaa seena qabeessa kana irraa haftanii baga guyyaa kana jila adda bilisummaa Oromootiin wal agarreen isiniin jaa. Kanatti aansuudhaan aanaan kun seenaa qabsoo Oromoo keessatti bakka guddaa qaba. Yeroo chaartaraallee waajjiroota godina bahaa turan keessaa Dadarii fi Galamsootti aansee bakki gartee dubbeen dhaabaa jabaanii fi olaanaan ture fi akkasuma qabeenyaa fi humna namaa yaadaan achirraa kaasee takkaa lafa kana keessaa dhaabni kun osoo hin dhabamin wareega wal duraa duubaan ijoollee qaqqaaliin hedduun lafa kana keessatti dhabamanii jiran. Warreen hangaarraa hayyoota qaroo silaa jiraatanii biyyaa fi aanaa kana bira dabree Oromiyaalleef bu'aa qaban hedduu isaaniitu naannoo kana keessaa dhabame. Isaan keessaa warreen dhabaman obbo Jamaal Ussoo, Badruu Rashid, Muktaar Hassanee, Kaliif warra Sheekaa, Muktaar Sheek Hassan, warreen kun warroota bakka isaan bu'an dhabamanii jechuudha. Warroonni immoo asii fi bakka adda addaatti du'an ijoolleen magaalaa tana keessa dhalatan Saadiyyee Ahmad Alii, Abdulhakim Daawid, Mahammad Sheekoo, Abdii Daawid, Saadee Hussein Jibril kan asitti ajjeesanii maatii isaallee akka imimmaan hin buufne dhoorkan akkasuma immoo Zeenabaa Muusaa, Saadaa Ahmad Aliitii fi Saadaa Ahmad Alii akkasuma immoo ijoollee aruuzaaf asirraa meeshaa bitachuudhaaf meeshaa nafaqaa fuudhaaf dirree dhawaa deeman Mahammad Abdukariimii fi minzee isaa Obdo Abdulaziz Ibrahim akka fakkeenyaatti wareega qaqqaalii araddaa tana keessaa kafalan keessaa yaadachuun ni danda'ama. Kanaaf isaanirraa jalqabee guyyaan har'aa kun wareega akka isaaniitii fi qabsoo Oromoo kana keessatti kanneen mana hidhaatti dhuman bosona keessatti dhuman har'a waraana bilisummaa Oromoo kan awwaala dhabanii lafeen isaanii bosona keessaa shimbirti bishaan dhugaa jirtu hedduu waan jiraniif daqiiqaa tokkoof ol kaanee gootota kanaa yaadannu isiniin jaa. Fayyataa gattaa akkasuma gattaa. Itti aansuudhaan sagantaa bareedduu har'a irra waliin dhufne tana dhiiga qeerrootiin gad dhufe. Qeerroo jirtu. Qabsoon tun qabsoo teessanii. Qabsoon addi bilisummaa Oromoo eegalte jaarraa abbaa gadaatiin elemoon eegaltee dhufte tun har'a qabsoo isinii lafaa fuudhee sadarkaa boonsaa kanaan nu gahee galatoomaan isiniin jaa. Beeta karkanaa dhawaaf, beeka irroo farka dhawaa. Galatoomaa fayyaa dehaa har'arraa eegaltanii qabsoon qabsoo teessanii qarree fi qeerroon bakka jirtanii qabsoo tana itti fufuun qabsoon eegalliidha. Silaa waayyoonni keenya hoogganni keenya dhaamsanuu dhaamuuf ta'anii Oromoon takka addan baatu. Oromoon siyaasaan addan baatu. Hin qoodamtu Oromiyaan bakka laman taatu. Afaan laman dubbannu Oromoon afaan tokko dubbata. Arraanraa eegalee aanaan Kombolchaa afaan tokko dubbata. Siyaasaan Oromoo takka, haayyoon teenya takka, biitii teenyaas takka abbaan fedhee waddanuun baasu injifannoon taqeerooti. Galatoomaa fayyadaa. Gootan qaqqaalii sabaa jaallan qabsoo ganamaa wareegama gootaniif gaalanni bilisummaa kumbiyyaa bahee hambiyyaa ta'e kunis dhandhama'e tana gara kona nyaate wayyaa jiruun na hammaate tana gara kona nyaate wayyaa jiruun na hammaate. Yaa haadha abbaa hiyyoomsee mana sarara bahee onsee maatiisa dirreerra dhiise qabsoo haqaatiif bahee kufe daggala keessa dhukkootti haftee lafeen isaa faajjii bilisummaa sabaatiin mayruu diinisa faajjii bilisummaa.
Daga mami. Daga ujirtani. Waboni beitani. A jame a. Ba. A. Ba. O. Aba o. Aba o. Aba o. Aba o. Ni beitani mi. Aadaa isaa dhabee of keessatti aadaa waan biraan seenaa duraan furdaa ture kan qallise yaada halkanii fi guyyaas bilisummaa yaada yoon isa yaadadhe garaadhaan na bada goota keenyaan baana qaalii namaa jaarraa abbaa gadaa dhaloonni gubeedhaa gabrummaan lalisu isaaniif faratus sabuus hin dandeessu guyyaa afaan hin sassabdee halkan buucan keessu duutee baddi malee hacuuccaa akkanaa waboon hin dhageessu duutee baddi malee hacuuccaa akkanaa waboon hin dhageessu anniin ajaa'ibe waan abaawoon taate alaabuma tanaaf waan ati qunnamte badii osoo hin qabne tumamtee hidhamte mana ari'amtee waggaa 30 guutuu gaara keessa galte yaa abaawoo ati dhugaan sabaaf kaate kan mana hidhatti kaantee naan hidhamte qabsoorraan laaffanne chaarjii dabalatte jaarraa abbaa gadaa moominaa eboo boo baga si dhalte. Kombolchaan na himee tana numaan himaa anarraatu jaaree namuu numa deemaa ana gallakkisee finfinnee daama achi galee taatiyyatu maalumaa jee dubbate kombolchi. Kombolchi dhiyootana waan jee gartee harmeen Oromiyaan eegana dhalte qabeenya Oromoo duraan jaraan nyaate finfinneen na booda bar eega dhalatte umriin naatu dura namuu na dagate lafaan deemu jira kophee yoomnaa bittee. Sabako kombolchi akkasi komate makiinaatu gommaa isiitiin dubbate dukkaanni hime dhukkeen akka goote hayyoota jimaati jiggugubate. Sabako kombolchi akkasi komate makiinaatu gommaa isiitiin dubbate dukkaanni hime dhukkeen akka goote hayyoota jimaati dhukkee jiggugubate. Dubbuma tanaatu dukkaanni hime dhukkeen akka goote hayyoota jimaati dhukkee ijjigu gubate dubbiin tun maalii gaaffiidha naaf taate ani ispaaltiin qabu maaltu na mudate. Siif goona ispaaltii walleenuu hanjama siif goona ispaaltii walleenuu hanjama koobilistoon kanaan na gubbaa raphama ragaan koo waboodha gaafadhu yaa nama amataa gadaa ani koratuma jijjiiraman qabu tiyyatun maalumaa jee karaan kombolchaa sin birata. Jirtu qeerroo jirtu waan ballisee yaadne san kamataa qillee mootokkuma see harraa fi durullee amma mootan jiru gurgurachuun nama dhiisii bineensa gaaraallee sammuun isaa duwwaa inni baratullee hamileedhaan dhabe hayyoota keenya isin keessaa jechuu ililillee. Abo akiliin isaa gurbaan madarre kaayyoo isaanii kana nutis jalaa barre naamusaan tatta farisoo kaayyoota isan barre. Waan na dhaggeeffataniif galatoomaadha isinitti dheeressu galatoomaa. Nuti shoror keessaa miti nuti warra biyya diiguu miti warra biyya jaaru warruma asit dhalate ilmaanuma keessanii obboleeyyanuma keessanii bilisummaadhaaf qabsaa'uudhaaf manaa baane malee wanni takkalleen kan isaan nutti maxxansan hujii teenyaa miti. Kana uummanni Oromoo ni beekaa uummanni Afrikaa ni beekaa addunyaan guutuus ni beekaa jenna jechuudha. Shoror keessummaa har'aas borus dura dhaabbachaa turre ammallees dura dhaabbannaa waan keenyaa miti maqaa keenyaa miti. Kanaafuu waliigaltee san osoo hin dhaqin duraa'uu mootummaan kun beekee uummanni Oromoodhaa akka tokko ta'e numa beekan gukkubee isa ajjeesu abbaan ni beekaa kanumaa balannu dhorkanii. Abbootii keenya hayyuu kan akka Aliyyii Cirriidhaa ka guyyaa tokko gaaddisa saa hin argin joonummaa teenyaan kanu biraa deemu kan halkan guyyaa inni irrii baakee dhufu ganama gisee ilaalu abbaa keenyaa dhufe jennu hayyootii kasii akka Muhammad Aliyyee Shangaleedha. Kan awwaalcha isaa hin argin qabrii isaa irra hin argin har'a warri dhufe kun awwaalcha isaa
خاني الرئيسان دفني دابت أول شيء ساخر دفني دابت نساء قلنا فكت أباون أبابيات أباون لميدا أباون أتوبادا أباون أتوبابيات وصولوا تندلتنا إلى سلاسة لبوتي تنبي الراباسة درجين نمر بسديت يا جاجي جرا إسا وصوت يتي من دوين فون إسا جرا وصوت جاني جولم ما غنيان خطيب بر أنا رمايا غيسا محمد علي شنغلتي كمسانا كسا هدودا إري وبليان كين غنا مدرا كا محمد أحمد جرجروتي وجين يوسف بلدابا وجين أنا رمايا تياليا وبيتودا دومن arra guyyaan isaanii guyyaana baa'oon galte qabriin isaaniitis arraan dala bakka laalamte akkasiidhaati ka kaabaa ka kibbaadha ka dhiyaa ka bahaa oromoon kanaasanii hin qabu dhalataa haromaayaadhaa keessatti walgahii goone malee kanu dha'ees galatooma kanu dhiitees galatooma barataan كان الرام كان دابتين وجبيس بدينا كنتو ماذا الراس فتنان واباش هنگا دكا بخلو دبرتين لهم وابكن دابتو الرمو دبرتين هذا هيو دلتي هذا شيخ دلت هذا جانيا دلتي أمو دبرتين دبتين الطريقة قوان قوامنا قلتو ما خديا خباخ كاباخ جبال ما نرمو ده خدو اف جنة أول جانا رمايا أكسو مكة شواتيس هندي خينجا وني لمي أرومو داج أمو مسلمة كريستانت الدلالم كانوا سوني تجول لي دادم شيكوتين جنة ربي آخنو قدر جنفتين Droga. Dabar.
alagaan kan ija hin qabne ija qaba jedhe nutti haasa'a. Kan keenya immoo gantuun isa ija qabu ija jaamsiti. Sirrii miti. Qabsoo hedduu keessa dabarree iddoo kana dhufne akka salphaatti miti. Dhiigni ilmaan Oromoo bara darbe keessa dargaggoota 6,000 ol hayyuu fi goota meeqatti dhabneet alaabaa kanaa sirra mirmirsiifne. Dhugaa miti. Jajjaboo sabaa dhugaa miti. Egaa alaabaa keessan seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan dhiqamte alagaan si nyaartu yoomuu ati jagnootaan ijaare. Seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan dhiqamte abashaan si nyaartu yoomuu ati jagnootaan ijaare. Ani gabrummaa baatee akka walitti simbuluu nyaadhe jedheen garaa fudhadhe dirree dhiiraa filadhe biyya abbaa koon jirra kunoo kutadhe. Toliya qeerroo biyya abbaa keetiisuma abdiin sirraan deessinee daangarraa kubbaa jiru. Ani gabrummaa baatee akka walitti simbuluu nyaadhe jedheen garaa fudhadhe dirree dhiiraa filadhe gogombiseen dhufe kunoo hidhadhe. Toliya qeerroo biyya abbaa keetiisuma abdiin sirraan deessinee daangarraa kubbaa jiru. Hangafoonni qabsoo warri qabsiisanii lubbuutiin qusannee kan of wareeganii Oromiyaarraa dhiigaan saraaranii galmaan gaahuu qabna kaayyoo jaallatanii. Oromiyaarraa dhiigaan saraaranii galmaan gaahuu qabna kaayyoo jaallatanii. Jeneraal Taadee Birruu Qees Guddinaa Tumsaa Abbadaa Buzuu Nashiif Alamuu Gitteessaa Mul'ataa Faayisoof kan akka Baaroo Tumsaa Hayilee Fiidaaf Jaarraa Abbaa Gadaa Amiin Abduul Fattaaf Tasfaa Huncaa Madaa Guutamaa Hawaasiif nyaannu goota akkanaa namni mee akkamiin namni walii galuun ni beedinaaf diinaaf karaa bannee diinaaf karaa bannee dhabne goota reegama hedduu baafne kaffalaa jirra falmachaa jirra sabni koo hin dhabne hadaa seennee nuti galmaan keenya saba keenyaaf lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsicha galmaan keenya lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsicha galmaan keenya dhabne gootas wareegama hedduu baafne kaffalaa jirra falmachaa jirra sabni koo hin dhabne hadaa seennee nuti galmaan keenya saba keenyaaf lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsicha galmaan keenya lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsicha galmaan keenya. Elemoo qixxuutuu mukaasee jalqabaa goota hedduu dhabnee falmattoota haqaa badhaadhaa dilgaasaaf jaalburii sooboru maammoo mazaamiriif jeneraal waaqoo buutii ololuu gootummaan hiigdaan akkaa soltan jaallakkasaa wagii urjii lola keessa goota akkanaa dhabne mee akkamiin rabne waanii galuunni beedinaaf karaa salne diinaaf karaa bannee diinaaf karaa ani Oromoodha jedhi falmaduu mataa gadi qabeene
gantuma Abbaan feetes gantuma Abbaan feetes gantuma Abbaan feete gantuma Abbaan feetes gantuma Oromoo harkaan kennuun mi Oromoo gatume Abbaan feetes gantuma Abbaan feetes gantuma Abbaan feetes gantuma Oromoo harkaan kennuun mi Oromoo gatume Innasee saamujjame yeroo rooroon siigaa eenyuutti mataa gurba walleessu malee barriin dabartii naftuu lammiisan yaala garaan dhiiraa tokkuma seenaan teessuu maaluma yookaan kufu yookaan kufisuu kutataan garaa kiyya namuuna baruudha hiriyaan qawwee kiyya galtuuna baruudha hiriyaan kilaashuma galtuuna baruudha hiriyaan qawwee kiyya namuuna baruudha hiriyaan kilaashuma namuuna baruudha hiriyaan lammii kiyya namuuna baruudha hiriyaan waboo kiyya namuuna baruudha hiriyaan abaa'oo dhaqatuuna baruudha hiriyaan lammii kiyya galtuuna baruudha seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan dhiqamte alagaan si nyaatu yoomuu ijannootaan ijaara waa hundaa magaarsita maqu sirraa dhaabama irra keedda dhaabdammaa kanaaf handiinaa murre irra keedda dhaabdammaa kanaaf handiinaa murre abbaan feete gantuma abbaan feete gantuma abbaan feete gantuma Oromoo harkaan kennuu man Oromoo gatume Alaba kesan sha Seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan dhiqamte alagaan si nyaatu yoomuu lafi jalootaan ijaara seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan dhiqamte abashaan si nyaatu yoomuu lafi jalootaan ijaara ani gabrummaa baadhee akka walitti simbuluu nyaadhe jedheen garaa fudhadhe dirree dhiiraa filadhe biyya abbaa koon jirra kunoo kutadhe Toliya qeerroo biyya faakeetiif suma abdiini sirraan deessinee daangarraa fudhachuudhaa jiru ani gabrummaa baadhee akka horiititti buluu nyaadhe jedheen garaa kutadhe dirree dhiiraa filadhe bobbiseen dhufe kunoo hidhadhe Toliya qeerroo biyya faakeetiif suma abdiin sirraan deessinee daangarraa fudhachaa jiru Angafoonni qabsoo warri qabsiisanii lubbuutiin qusannee kan of wareeganii Oromiyaarraa dhiigaan saraaranii galmaan gaahuu qabna kaayyoo jaallatanii Oromiyaarraa dhiigaan saraaranii galmaan gaahuu qabna kaayyoo jaallatanii Jeneraal Taadee Birruu kees guddinaa tumsaa Abbadaa buzuna shiifa lamuu gitteessa mul'ataa faayisoof kan akka baarootumsa Hayilee Fiidaa jaarraa abbaa gadaa Amiin Abduul Fattaaf Tasfaa Huncaa Madaa guutumaa hawaasiif nyannu Goota akkanaa namni mee akkamiin namni walii galuun ni beedinaa Diinaaf karaa bannee Ina karabane, dame gota